Kun Radio Nurul Hudati. Radio Nurul Huda sagale ummat baldati. Nurul Hudan sura qalbi muslimati. Nurul Huda. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى أهله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هرغفت تنور الهدى كبجمو أكم جرتن الحمد لله ثم الحمد لله حيما ربي قداتين هرأسنا جاولت كتاني جر قلبين المنماتهم بكتكن تيسو نما خليها كأفل ماتري قن أرمو جبوف أبطو هدوغر أكسو مفالا خناتي نما خليها كأدد داقيستوري qarammo khayri dalagurratti dorgomo heddu tujira qalbiin warra mu'mina diin islaam jabeesitee jaalala rabbiitiif khaati qalbii warra dabee ammo addunyaa jabeesitee jaalala maallaqaatiif khufti qalbii yoo tolte qaamni hundini tola qalbii yoo baddi ammo qaamni hundini bada qalbiin fayyaa qabdu diinaaf hojii laatti tuun garuu firaaf hojii manaa kanniti khanaaf ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam khadaa yaa muqallibal quluub thabbit qalbii ala diinika tana heddummeessanii kadhatan. Yaa ka qalbii garagalchu. Qalbii tiyya imaan irratti sabachiisi jechuudha hiikkaan. Ka ergamaan rabbiitu sabaata kadhate maalayyaa nuti. Dubbiin jabduudha. Kadhaatana namni muslimaa hundi heddummeessee kadhatuu qaba. Qalbiin qubbeen rabbii jidduu jirti. Akka barbaadetti garagalcha jedhan ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Nama kitaaba laata hazan hiyyaaddawiin barreesse beektu Dr. Aadil Qarniidha. Aadil Qarniin osoo kitaaba hiyyaaddawiin jedhu kana barreessaa jiruu yaaddawaa turuu hime. Haala faallaa waan godhaa ture keessatti farquu kaase. Barreessituun Ahlaa Mustaghanimii jedhamtu akka malee dhiira qeeqaa turte. Dhalaan akka dhiiratti hin dhihaanne cimsitee akeekkachiifte. Garuu isiin dhiira afuritti heerumtee dhiira hedduu waliinis hariiroo qabaachaa turte. Isiinis faallaa waan dhaamaa turtee goote. Walalaa isaan Mahmuud Daarwiish jedhamu walaloon Israa'il Yoahuu Yahudaa qeeqaa oola. Garuu intaloo Israa'il takka jaalatee hedduu dhame'e. Namni walaloo isaa beeku kan haala isaa kanaas harka isa taajjabaa ture. Al-Mutanabbii namni jedhamu. Gootummaa qabu jaboo dhaadhessaa ture. Qixa isaa namni diina salphisuu danda'u kan jirre of faarse. Garuu gaafa lolli ganda isaaniitti ta'u qaamaan hirmaatu miti qabeenyallee arjoomuu dide. Gootummaa himatu sana osoo hin taane inni lo'ina hamaa ture. Abbaan kitaaba Quit Worrying and Start Your Life yaaddoo dhiise jireenya kee jalqabe jedhu barreesse Dale Carnegie'n dhumarratti if gubee lubbuu isaa baase. Yaaddoo dhiisaa jedhee uummata gorsee ifi ammoo yaaddawee ibidda ifitti qabee cilaawee addunyaarraa godaane. Barreessaan Jiin Jaakus waa'ee guddisa daa'immanii irratti kitaaba hedduu barreesse. Haala gaarii haadhaa fi abbaan ilmaan isaanii irratti guddisuu qaban dhaamaa ture. Garuu ilmaan isaa gatee daa'imman isaa dhaabbata yataamaa guddisaa ture tokkotti guddataa turan. Taphataan kubbaa miilaa beekamaan Maaraadoonaan uffata noo diraag irratti barreeffame uffatee taphataa ture. Garuu umrii isaa gama boodaatti haraartuu guddicha tahee diraaga daddabarsuunis yakkamaa ture. Kanaaf qalbiin harka rabbii jidduu jirti jenna. Keeyrii irratti umrii nu dheereessi. Kaatimaa nu bareechi jedhanii kadhatuun barbaachisaadha. Keessattuu yeroo fitina tana keessa namni haqa irratti cichi namni rabbii isaa abdate mindaa gaarii qaba. Warra haqa irratti sabatu rabbiin nu haa taasisu. Aamiin. Mi'eega hangana jenne kallattumaan sagantaa teenyatti haaseenu. Tole. Arri guyyaan jumaa dal'aa gara 14 bara 1,443 akka lakkoofsa jiraatti. Janwaarii 17 bara 2022 akka lakkoofsa miilaadiyaatti. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo amajjii 9 bara 2014 guutuu ta'u guyyaan guyyaa al-hadaa sagantaan ammoo soora qalbiiti. Qaama dadhabe boqochiisuuf. Qalbii yaadaan cinqamtee abdachiisuuf. Dararama nama hubu salphisuuf. Onnee laaftee kakaasuuf. Sammuu mirqaansitee isin bohaarsuuf sagantaan suura qalbii kunoo dhihaattee jirti. Ogumallee huu torbaanitti al takkatan isiniif dhihaattu sagantaan suura qalbii amma jalqabdi. Sagantaa kana keessatti yaadota hubannoo cimsan jechoota mimmi'aawoon gurra isin buufna. Dhaamsa qabnuus keessa dabarfachaa isin gammachiisaa yaana. Suura qalbii. Suura qalbii. Sagantaa soora qalbii dhattacha jaalalaatiin eegalla. Itti aansuun qophii tafakkuriin uumama addaa tokko daawwanna. Tana quba qabduudhaanis waan gurraaf haaraa isin dhageessifna. Xumura irratti diraamaadhaan sagantaa teenya goolabna. Amma kallattiin gama dhattacha jaalalaa tarkaanfanna.
Dadacha jalala. Warra dugaan wal jalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti daamee bulti jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jirutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun dadacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaala. Dadacha jalala. Iyyannoo jalala. Qilleensi jalala bubbisi halaala. Qilleensi jalala bubbisi ilaala. Dooseen jalala banamee jira. Reekisunna iyyannoo tokkoffaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu qopheessitoota qophii reekisunna. Maqaan kee Tuqaa'aa jedhama. Iyyannoonti akkasii gadiiti. Intalta akka jaaladhee bultii wajjin ijaaruuf gaafadhe. Isinis tole maanguddoo ergadhuu naan jette. Haati intaltanaa kiristaanummaarraa islaam taati. Eega islaamotee ilmaan hortee booda deebite kafarti. Waan kan intaltanattu naaf hime. Anis dhugaa jirtu hunda maatii kiyyaaf hime maanguddoo naa ergaa jedheen. Isaan garuu ni jedhan. Intalti siif hin taatu naan jedhan. An garuu dubbii maatii kiyyaa ofirraa dhiisee intalatti bilbilee ati ka'i na bira kootu. Eega na bira dhuftee booda maatii kiyya dirqamsiisaa jedheen. Isinis tole naan jetti. Garuu yeroo muraasa booda intalli tun akka nam birootti heerumte naaf himan. Wanti kun hedduu na dallansiisus waan godhu waan hin qabneef obsu filadhe. Achi booda intalli tun natti bilbiltee waan ajaa'iba naaf himti. Namni itti heeruma kun naaf hin taane. Isa dhiisee sitti heerumu fedhaa naan jetti. An intal haalan waan jaaladhuuf tole jedheen. Mee wanti kun akkamitti ilaalama? Obsaan isin eeggadhaa, ulfaadhaa, horaa bula. Hayyee maal jettaan fareeyaa? Inni maal godhu ijaartii nama wajjiyaasa. Isiin eega nama birootti heerumtee ijaartii namaatti. Innumaa waliin haasawuu hin qabu. Isiin isarraa gaaraantii fudhatu feeti. Yoo inni si fuudhe jedhee ahati seeneef jaarsa waliin jirtu siin fedhuu na hiikii jettiin. Yoo inni waliin haasawuu dhiise ammoo dhimmuma hiikkaatu hin kaastu jechuudha. Eeka wanti abdatan jiraatu malee waan harkaa qaban akkamitti gadhiisan. Kanaafuu obboleessi keenan bulti namaa hin diiginii jennaan. Intaltanaaf ahadi hin seenin. Yoo ahadi seentes dhiisi irraa deebi'ii jedhiin jennaan. Akkasi isiin osoo isaan hin mari'atiin karaa feeteen ni kaafirraa buustu. Gaafa isiin qulqulluu ta'uu isii mirkaneeffate waliin haasawuu mirga qaba. Garuu jaartii namaatiif ahadi seenuun diliidha. Waan hafti gamabba murtii dabarsinaa ati iyyannoo lammaffaa dhiyeessi. Tole. Riqicha sunnaa iyyannoo lammaffaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Aniifaa jedhama. Iyyannoon tiyya gabaabduudha. Ansaadoo Arabiyaa jiraadha. Eeganikaa hedhee baatee jaha guutee jira. Garuu jaarsa kiyyaan hanga ammaa walitti hin dhufne. Hoggaa wal arginu jedhuun dalagaa irraan bahin yeroo biroo wal argina naan jedha. Maaliif baallama dheeressita yoo jedhuun anamma mashguula. Atis dalagaa qabda. Waggaa jaha booda wal argina jedheen itti hanjama. Dhiyootan ammoo jaartii birootis fuudhuuf deema naan jechuu eegale. Osoma haala kanaan jirru poolisni qabdee hidhatti darbite. Amma mana hidhaa keessa jira. Mana hidhaa irraa naa bilbilee mallaqa maatii kiyyaaf ergi naan jedha. Haala kanaan hedduu na rakkisu jira. Mee maal naaf dhaamtan? Obsaan isin eeggadha. Galatooma. Hayyee maal jettaan Abbaas? Isiin maatii isaa horachuuf dirqama hin qabdu. Yoo barbaadde fedhinnaa ofiitiin gargaaruu mirga qabdi. Dirqamaan gargaarii jechuun hin jirtu. Garuu ana wanti na dhibe osoo jaartii duraa wajjin jiraatiin jaartii lammaffaa fuudhuun tunoo maali? Tunanas hedduu na dhibti. Namni jaartii duraatu quba hin qabne akkamitti jaartii lammaffaa fuudha? Tarii maallaqumaa fuudhinna. Akkas ta'uu mala. Waan isa bira jiru rabbumatu beeka. Nuti ammaaf asumatti gabaabsina. Amma gama dhaddacha jaalalaatti ceena. Dhaddacha jaalalaa. Iyyannoo tokkoffaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu? An Abbaa Anwaar jedhama. Ameerikaarraa isiniif barreessutti jira. Haadha warraati yeroo sadii hiike. Yeroo sadeenuu fedhinnaa kiyyaan alatti dirqamaan hiike. Ta duraa dubartoota lama tan kaampaanii tokko keessa waliin dalain isaan makiina waan hin qabneef makiina kiyyaan bakka dalagaa geessinaan haati manaati waan kanatti hedduu dallanti. An sa'aa 12 guutuu hojiirra oolee yeroo an dadhabee galu. Ammumna hiiki narraa bahii naan jettee manaana ariiti. Hedduu kadhadhe dadhabe. Isiin afaan hamanatti deebisnaan dallanee si hiikee jedhee biraa deeme. Guyya lammaffaa araaramnee si deeffadhee jedheen. Hiika lammaffaa ganna 9 booda ammas si naaftee maraattee na hiiktu malee of ajjeesaa naan jette. Hedduu na hiraarsiti. Akkasitti si hiikee jedheen. 7 booda jaarsonni dubbatanii nu araarsanii walitti deebine.
tansadaffo amma sinaafuumaan akka tasaa osoo an quba hin qabne dubartum karaa irra deemtu karaa an irra deemu irra dabarraan uu jette ammas nayiikii jette na iraarsiti tun tadhumaa waan taateef anis hedduu didi booda irra qaadii bira deemtee na himatti qaadiinis wanti ati himattu waan qabatam hin qabnee fi kan si ga'uu miti kanaaf nikahaa isaa sirraa hin hiiku guyya sadii siif kenna itti yaadi deebi'ii jedheen guyya sadaffootis na hiiku malee jettee maraatti akkasitti yeroo sadaffaatii fiiki nuti ijoollee waliin horree jirra ijoolleen hedduu na jaalatu daa'imni diqqaan hirriib keessaa ka'ee maqaa kiyyi waama ijoolleen iraarsinaan natti dhiyaatuuf akka ana araaramuuf barbaaddi garuu nuti lamuu akka jaarsaaf jaartii ta'uu hin dandeenye ni beeka qaadiin gaaf duraa bir deemni sun waan naan jedhe ture ni kenni fedha kee malee dirqamtee hiiktiin lakkaa'amuu naan jedhe ani immoo si hiike jennaan hiikkametti beeka dhuguma wanti qaadiin jedhe kun ni jirti qaadiin kun imaam masgid guddaati mee waan kan naaf qulqulleessa galatooma. Hayyee maal jettaan fareya. Namni ilmaa walirraa horee osoo hiikkatti jarjaruu baatee bareeda. Diigamni ilmaanii haalaan hamaadha. Ijoolleen haal kan keessatti guddattu yeroo hedduu haal gaarii hin qabaattu. Bari ijoollee waanuma argaa guddatte amala godhatti. Ilmi wal dhabbii haadhaa fi abbaa argaa guddatu gaafa bultii jaare akkasumatti jaartii ofii rakkisuu mala. Jaartii rakkisuun waan hamaatti hin fakkaatu. Sammuun ijoollee waanuma xiqqeenya hin qabate dhugeeffata. Dubbiin tun dubbi hamtuudha. Walumaa galatti iyyannoon tun hukumii shari'aa barbaaddi. Waan hukumiin wal qabata ammoo gamuma abbaa murtii dabarsina ati iyyannoo xumuraa dhiyeessi. Tole. Daddacha jaalalaa iyyannoo lammaffaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa jirtu qopheessitoota qophee daddacha jaalalaa. Maqaan kiyya haatu qaabaa jedhama. Iyyannoon xiyya akkasii gadiiti. Ani Saawud Arabiyaatti heerumee abbaa warraa kiyya wajji waggaa lama waliin jiraanne. Achi booda isa poolisiin qabdee biyyatti darbite. Yeroo inni qabamu ani ilmoo dahee ja'a lammaffaa keessa jira. Inni akkuma biyya gaheen ka'ii galii naan jedhe. Anammoo xiqqoo turee dhufa. Daa'imni xiqqoo na haa jabaattu jedheen. Innis tole naan jedhe. Achi booda haalli biyyaa xiqqoo natti toluu dinnaan asuma turee xiqqoo dalagachuu yaade. Saniif ammoo daa'ima biyya erguun dirqama. Daa'ima biyya erguuf yaalii godhee haalli naaf michaa'uu dide. Garuu hanga ammaa asuma jira. Xiqqoo dalagadhee galuu fedha. Ani biyyatti mana ijaaradhee qaba. Abbaa warraa kiyya kun hanga ati dhuftuuf mana kee keessa haa galu naan jedhe. Maatiin kiyyaa ammoo ni didan. Yoo ati dhufte waliin itti galtan naan jedhan. Waan maatiin kiyya jedhan itti himnaan inni ammoo dallanee si hiika naan jedhe. Mee isin maal naan jettan? Obsaan isin hiikkadha. Galatooma. Hayyee maal jettaan abbaas? Waanum xiqqoo tokko jennaan wanti waliin sodaachisan hiikamtan taate? Eegaa namni waanuma harkaa qabuun nama sodaachisaami. Aangoon ni kaa'ee hiikuu harka abbaa warra jirti. Tanaaf si hiika jedhee sodaachisa. Garuu isiin osoo kaatee galte gaarii natti fakkaata. Inni gale jennaan wanti eeyduu hin jiru. Karaan nagaa taanaan kaatee galuu qabdi. Hayyama isaa malee turuun isiif hin eeyyamamu. Kaatee galuu qabdi jenna. Sababaan inni hiikuu fedheefis sanumnatti fakkaata. Isiin gaaf duraa gaaf ilmoo naa jabaat galaa jetti. Achi booda garuu turuu filatti. Kun ammoo hayyam isaa malee fakkaata. Waan afti gamoo abbaa murtii dabarsina. Dhageeffattoota keenya kabajamoo. Iyyannuun har'aaf kurfeeffanne hanganuma. Hayyama rabbii guddaatiin murtiin dhaddacha kanaa kamisa galgala isiniif dhihaatte. Dhaddachi har'aa goolabamee jira. Raadiyoo Nuur Al-Hudaa sagantaa 738ffaa dhageeffachuu jirtu. Soorri qalbii simboo haarsaa akka jiru abdii qabna. Amma gama qophee tafakkur isin dabarsinaa waa hin liqeenya Abdu Naasir Tufaa qophee tafakkur qopheeffatee jira itti dhahadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatum. Akkam jirtum kabajamtoota hordoftootam qophii tafakkur. Alhamdulillah ardas qophii tafakkuriin walitti deebinee jirra. Rabbiin keenya dachii tanarratti uumama adda addaa haalaafi amala garaagaraa qaban uumee jira. Nutis uumama dachii tana guutuu keessatti facaanii jiran daawwacha guddina isaam ragaa baana. Hedduun keenya yoo maqaa allaattii jedhu dhageenyu uumama samiirra barrisuu qofa beekna. Sanyiileen allaattii kan samiirra barrisuu hin dandeenye kan akka guchii fi lukkuutis ni jiru. Har'as uumama akka guchii barrisuu hin dandeenye kan garee allaattii keessatti ramadamu isiniif dhiyeessa. Maqaan allaattii kanaa kaasowaarii jedhama. Sanyiin allaattii kanaa sadiitu jira. Sadanuu ardii Awustiraaliyaa keessatti argamu.
allaattiin kun akkaan guddaara allaattiiwwan dachii kanarra jiran keessaallee guchiifim imuttim aane guddinaan sadarkaa sadaffaa irratti argama. Kaasawariin gabaabaan meetira tokko tukaashan kan dheeratu yoo ta'u inni dheeraan ammoo meetira lama ol ta'a. Ulfaatina qaamaatiinis xiqqaan kiiloogiraama 25 ta'a. Guddaan ammoo aga kiiloogiraama 60 ulfaata. Guddina qaamaatiin ammoo dhaltuun kormaa ni caalti. Kaasawariin baalli gurraacha kan qabu yoo ta'u mormi isaa ammoo baalli sim rifeensan qabu. Halluun morma isaatis cuquliisa. Morma isaa irra waan gadirarra'u kan halluun isaa gara diimaatti dhiyaatu qaba. Miilli isaa akkaan dheeraadha. Miila isaa kanarraa qubbeen sadi qaba. Qubni jidduu irratti argamu akka seefim qaraa yoo ta'u jabinas ni qaba. Bineensa gurguddaa firim qeensa isaa kanaan al takka qofam dhahee ajjeesuu danda'a. Mataa gubbaa ammoo guttiyyee qaba. Guttiyyeen isaa kunis akkaan dheeraadha. Faayidaan guttiyyee kanaa qorannoodhaan ragaan qabatamaan argamu baatus allaattiin kun guttiyyee seentimeetira 18 dheeratu qaba. Simbirroonni gurguddoon lamaan guchiifim imuun naannoo diriiraa bosona hedduu hin qabne filatu. Kaasawariin garuu bosona akkaan tuuchaa keessa jiraata. Hedduminaan firii biqiltootaa waan sooratuuf dirqama bakka bosonni hedduu jiru qubachuun isa barbaachisa. Guyyattim soorata kiiloogiraama 5 ol kan sooratu yoo ta'u yeroo gariin bineensota lafee duddaa hin qabne xixiqqoofim ilbiisotas ni soorata. Agartuufim gurri allaattii kana akkaan jabaara. Sagaleem gurri namaa dhaga'u hin dandeenye dhaga'u. Akkasumas wantootam ilmi namaa ija isaatiin arguu hin dandeenye fageenya irraa arguu ni danda'am. Sagaleen allaattiin kun qabus guddaara. Sagaleen uumama kanaa fageenya kiiloomeetira 5 irraa gurra namaatitti ni dhaga'ama. Kaasawariin lafaa ol ka'ee barrisuu hin danda'u. Sababni duraa koolli inni qabu qaama isaatiin yoo wal bira qabamu akkaan xiqqaa ta'uu isaati. Akkasumas baalli ofirraan qabu. Kan lammataa ammoo guddina qaama isaati. Dabalataanis eegee duubaan qabu. Kunis qilleensa gubbatti madaala eeguufi kallattii jijjirachuun akka hin dandeenye isa gura. Haa ta'u malee fiigicha irratti saffisaa akkaan jabaa qaba. Sa'a tokko keessatti kiiloomeetira 50 fiiguu danda'a. Kunis saffisa ilma namaa kiiloomeetira 5 caala jechuudha. Kanaafuu ilmi namaa allaattii kana jalaa fiigichaan dheessim jalaa bahuu hin danda'u jechuudha. Kaasawariin lafaa ol meetira 2 utaaluu ni danda'a. Akkasumas yoo laga cehuu barbaades daakuu ni danda'am. Dadhabbiidhaan malitti sa'a dheeraaf bishaan daakuu ni danda'am. Kaasawariin allaattii dachii kanarra jiru irraa hammeenyaan sadarkaa duraa irratti argama. Allaattiin kun ilma namaatitti dhiyaatim in jiraatum. Ilma namaa irraa fagaatim bosona keessa jiraata. Garuu ilmi namaa gara qubsuma isaa dhaqem isa tuqnaan deebisaan isaa hamaadha. Akkuma duratti isinitti hime quba 3 miila irraa kan qabu yoo ta'u inni jidduun qara qaba. Akkasumas seentimeetira 13 dheerata. Kanaafuu diinni itti dhufnaan samii keessa eega ol utaaleen booda qeensa akka seefii qara qabu saniin dhaha. Dhahaa takkaanis waan dhahisan baqaysuu danda'am. Uumamni kun soolitaarii yookiin uumama kophaa kophaa jiraatu keessatti ramadama. Kanaafuu yeroo walhormaataa qofa walitti dhufa. Akkaataan walhormaatam allaattii kanaatis kan ajaa'ibaati. Dhalaan yeroo walqunnamtii walhormaataa barbaaddim sagalee addaa baasuun kormaa waamti. Kormaanis heddummaatee dhufuu danda'am. Kana boodam isii duratti shubbisuudhaan wal dorgumum. Isa moohateefim kan keessaa jaalattee fudhattee deemti. Ji'a tokkoofis waliin turum. Egaa walqunnamtii walhormaataa raawwataniin boodam dhalaan hanqaaquu gurguddaa hangam seentimeetira 14 dheeratu hanqaaqti. Halluun hanqaaquu kanaatis magariisa. Haadhoon egaa hanqaaquu hanqaaqtee boodam kormatti dhiiste biraa deemti. Hanqaaquu san hammatim ilmoolee keessaa baasuun qooda kormaati. Kormaan kunis hanqaaquu kana guyyaa 50 hammatim kunuunsa. Kana booda ilmoolee keessaa baasa. Ilmooleen gaafa dura halluu daalachaa fi magaala kan qaban yoo ta'u dhawaatuma guddataa deemaniin baalliin isaanii gara gurraacha jijjiirama. Egaan kabajamtoota hordoftoota qophii tafakkur qophiin ardaaf qopheeffadde kanuma qophiilee keenyaafan wajjin turtii gaarii qabaadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.
dadhabe boqochiisuuf qalbii aadaan cinqamtee abdachiisuuf dararama nama hubu salphisuuf onnee laafte kakaasuuf sammuu mirqaansitee isin bohaarsuuf sagantaan soora qalbii kunoo dhihaatte jirti. Soora qalbii. Soora qalbii. Ogummaan gama fayyaatiin jiru haalaan guddataa jira. Guddina teeknooloojii waliin wal qabatee wanni ilmi namaa ammaan tana gama fayyaatiin dalagaa jiru kan ajaa'ibaati. Wantoota dhiheenya kana akkaan baramaa jiranii fi xiyyeeffannaa guddaa harkataa jiran keessaa inni ijoon wal'aansa tiraanspilaant jedhamu. Tiraanspilaant jechuun qaama nama fayyaa qabu qaama nama dhibamee keessa kaayuu jechuudha. Keessattuu qaamman ijoo jedhamuun beekaman kanneen akka tiruu, qalee fi onnee nama fayyaa qaburraa fuudhanii nama dhukkubsate keessa kaayuun baramaa dhufee jira. Quba qabduu teenya arraatiinis dhimma kanarratti xiyyeeffannee qabxiilee ajaa'ibaa isiniif dhiheessina. Qaamota ijoo jedhamuun beekaman keessaa onneen yoo namni arjoomu du'e qofa irraa baafamee kennama. Namni onnee malee waan hin jiraanneef namni arjoomu sun hanga du'utti eeguun dirqama ta'a. San booda gaafa namni onnee arjoomu sun du'e onnee isaa keessaa baasanii qaama nama biraa keessa kaayan. Kalee wal qabatee ammoo ilmi namaa cufti kalee lama qaba. Namni fayyaa qabu hundi kalee takka qofaan jiraachuu ni danda'a. Kanaafuu fayyaa namaa irratti dhiibbaa yoo hin qabaanne osoo arjoomaan lubbuun jiruu kalee takka keessaa baasanii nama biraa kan kalee lachuu dhabee rakkatu keessa kaayuun baramaadha. Tiruun ammoo qaamota ilma namaa keessaa waan ajaa'ibaati. Tiruun namni qabu takka qofa taatus arjoomuudhaaf hanga du'anitti eeguun hin barbaachisu. Qaama kana namni fayyaa qabu osoo lubbuun jiruu arjoomuu danda'a. Lootuu eegeen irraa citte gartanii beektu. Lootuun yoo eegeen irraa citte yaaddoo takka malee dhiistee biraa deemti. Yeroo muraasa booda eegeen irraa citte tun haareetti biqiltiif. Tiruun ilma namaatis amala kanaa wal fakkaatu qabdi. Ogeeyyiin fayyaa nama tiruunsaa guututti miidhamtee rakkoo keessa jiru hoggaa arkan nama fayyaa qabu kan tiruu arjoomuuf kan dhiin isaanii wal fakkaatu barbaadan. Achi booda tiruu nama fayyaa qabu kana muraa xiqqoo takka kutanii namticha dhukkubsatu kana keessa kaayan. Tiruun namticha fayyaa qabu torbaan muraasa keessatti bakka irraa murame guuttee akka gaafa duraatti deebiti. Tiruun namticha dhukkubsatu kana keessa kaayanis muraan xiqqoon keessa kaayan tun guddattee tiruu guutuu fayya qabeettii taati. Ajaa'ibni uumaa rabbii lakkaa'omeen dhumu. Gama biraatiin qaama bineensota biroo ilma namaa keessa kaayuunis baramaa dhufeera. Dhiheenya kana onneen booyyee karaa jenetikiitiin sirreeffamni godhameef nama keessa kaayamtee jirti. Onneen ilma namaatii fi onneen booyyee waan wal fakkaataniin hedduu qabu. Guddinaanis haalaan walitti dhihaatu. Ta'us onneen booyyee tan booyyeeti. Tan namaatis tanuma namaati. Kanaafuu haala uumamaatiin qaamni kunniin lamaan garaagara waan ta'aniif onnee booyyee jenetikiidhaan jijjiiruu yookiin moodifaayii gochootu barbaachisa. Jenetikii sii sirreessuu jechuun wantoota ilma namaatiif hin barbaachisne keessaa baasuu yookiin ammoo akka hin dalayne gochuudha. Fakkeenyaaf yeroo tokko tokko onneen booyyee tun guddachuu dandeessi. Kun ammoo bakka onneen teessu dhiphisuu waan danda'uuf akka hin guddanneef waan isii guddisu keessaa baasu. Haala kanaan onneen booyyee dhiheenya kana sirreeffamni 10 godhameef nama waggaa 57 kan David Bennett jedhamu keessa kaayamtee jirti. Onnee booyyee tana qaama ilma namaa keessa kaayuun kunis milkiidhaan raawwatameera. Haa ta'u malee doktoroonni wanti kun yaalii waan ta'eef jijjiirama isaaf dura laalla jedhan. Arraan tan akka addunyaatti hanqina qaama jijjiiraatu jira. Ameerikaa qofa keessatti guyya guyyaan namni 17 osoo qaama jijjiirraa eeguu du'aa jira. Namoonni 100,000 ta'an ammoo warra qaama jijjiiramu eegaa jirani. Hanga namni arjoome sun du'ee onnee isaa baasanii nama biraa keessa kaayanitti namoonni kunniin ciisanii guyyaa eeggatani. Kun ammoo guyya guyyaan akka namni du'u taasisaa jira. Rakkoo tana furuudhaaf saayintistoonni onnee bineensotaa irratti sirreeffama godhaa ilma namaa keessa kaayuu yaada jedhu qabatanii dhufani. Kanaanis waan abdachiisaa harkataa jiraachuu isaanii himan. Namni ammaan tana onneen booyyee keessa kaayame kun dhukkubsataadha. Fayyaansaatis sadarkaa xumuraarra jira. Kanaafuu warroota qaamni ilma namaa akka hin hannamneef dhoorkame keessatti galmaawe. Onnee namaa fuudhanii yoo isa keessa kaayan onnee sanni balleessa malee faayidaa isaaf hin qabu. Namoota du'a eeggataa jiran waan ta'eef onneen namaa tan qaalii taate sanuu tan barbaacha meeqaan argamte dhukkubsataa akka isaa keessa kaayuun seera warra Ameerikaatiin dhorkaadha. Kanaafuu Bennett namoota 100,000 kanneen onnee namarraa hannamtuuf eegaa jiran keessa maqaan isaan jiru. Carraan inni qabuus du'a qofa eeguudha. Kanuma bu'uura godhachuudhaan qorattoonni nama kanarratti onnee booyyee tan sirreeffamni godhameef yookiin genetikaal maadfaay biig haarti isa keessa kaayan. Carraan namni kun qabu takkaa du'uu takkaa ammoo onnee booyyee fudhatudha. Carraa lamaan keessaa onnee booyyee fudhatu isa jiru filatuudhaan ji'a amma keessa jirru kana keessa baqaysanii qaama jijjiiruun
yookiin organ transplant kun taasifameef. Bara dabra 6 Oktoobar keessa haaluma wal fakkaatuun kaleen booyyee sirreeffamni godhameef nama sammuun du'e keessa kaayameera. Sammuun nama kanaa guutumaan guututti dalagaa kan dhaabe yoo ta'u, maashinaan gargaaramaa jiraataa jira. Carraa lubbuun turuuf qabus xiqqaadha. Kanumarraa ka'uudhaan doktoroonni kalee sirreeffamni jeneetikaa godhameef nama kana keessa qorannoodhaaf kaayan. Qaamni ilma namaa guyyaa takka kalee kana didee of keessaa darbuu danda'a sudaan jedhus ni jira. Kanuma bu'uura godhachuudhaan xannachi hammi murtaa'anis qaama namichaa keessa kaayameera. Gabaabumatti qaamota ijoo bineensota biroo irraa baasanii ilma namaa keessa kaayuun warra qaama osoo eeguu duudha qabuudhaaf carraa gaariidha jedhamee waan amanameef akka filmaataatti dalagaa irra oolaa jira. Tana quba qabdu. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo qophiilee isiniif dhiheessaa turre irraa gammaddanii barumsa guddaallee akka argattan abdii qabna. Sagantaa har'aaf isiniif qopheessine gama xumuraatti dhihannee jirra. Amma gama diraamaatti ceena. Diraamaan mata duree tunis ni dabartiin je'uun dhihaatu kutaan 22ffaan akka itti aanutti isiniif dhihaata. Itti dhihaadha. Tunis ni dabarti tarraafi murteesse tambiiraani dhufti. Tunis numa kotti lubbuu ani yaqte inshaallah nirkatti. Tunis ni dabarti. Barreessaafi qopheessaan Abdulrazaq Ibrahim. Taatoonni tuuta tabaro. Tunis ni dabarti. Hayaahuma jireenyi dabare namoonni markata warra bisaa hire. Hayaahuma tunis ni dabarti. Tarraa bi murteessee tambiiraa jedhutti. Asalaamu alaykum. Wa alaykum salaam. Meemee aadaa sumtee fi laaqana. Laallanii jajjara walqee qabna. Eessaa dhufte eessa deemta ammoo? Maallaqaa tokkoon wal qabaa ture. Maali? Hamaaliitti maallaqni? Gargaarsuma. Gargaarsa yatiimaati? Maal jettasa? Moo gargaarsa mootummaati? Nageenya biyyaatiif. Maaliif yatiiman gargaarsa isin? Yatiiman gargaaraa mi'a ogguu soomanni dhufe. Namni soomana qofa beela waa abbaa shu. Lakki. Ammaa hoo barbeeltee ammaattee jirti. Uummata gargaaruu qabdan silaa. Sambootti mari'annaa dafee ammaa laaqana. Aloo ni dhufa. Irraa fuudhe. Hin kan inni ni diteera. Natti heddummeessitan ja'a. Hin beekne egaa garuutu ijaaratu danda'a. Dafee gaadhaa shu natti wal jirani. Allaahumma salli yaadadhee hoo. Intaltii maaddii si bare jirti jaani. Hayyaa tamisiin. Leensaan ta biyya alaatti dhufte sanoo. Maal na biraa gooti? Ani hin beekne haadha Hashimii dhoosee jechuudhaan. Abbaa Hashimii dubbii akkanaa kana irraa dhaabi. Atuu haa dallaala dalagu jirtu hawaasa akkasiin hin jenne. Dallaala maali? Ani hojjetaa mootummaatti malee yoomi dallaala. Maadii haasii haafuusisi jiru sii miti. San fara keenyaaf mucayyoon inni saayiba qiyyaami. Akkuma obboleessaatti ilaaleef malee takkaanaa nama biraa fuusisuun agarte. Wayinaan mari'attaa na dhoosite goota. An akka keetii nan seenaa. Mucayyoon na bira hin jirtu. Duu namni akkanumatti haasawa. Dubbii namaa kuteen irratti hin bobba'inii hin jeen. Laaqina na keessa dabarsite. Farraa alumatti hin nyaadhaa. Maali? Walleenii kuteen sa'aatiis. Guyyaa dhiyoo nan dhorkine harkaa fi afaan jidduu nan baane. Silaan as dhorku baadhe narra fuutaa jechuu. Deem duuti si hafuutu. Maal jette? Jajjarte deemi hin jee. Gurra yaana nyaata jira akkas hin jenne waan biraa jette. Garuu ofiisii hin goone yoo waan namtu dubbatte. Abbaa shimbir distillee barbaa bilchaatte. Istiitii yaa firraa buusuu sitti haqa. Irra gubachuu hin dhabduu. Funyaan keetii sitti hime. Funyaan kiyaas na cufamee jira dufa kana jira. Waan tottootu san dhiise namma diddaati. Ni dhiisa amma. Bargaa hanqalaaqni dhuufuutiin dakaarse. Talama taatu noo. Aara keetii fi hin qabsiisadhe. Akkana taanaan yeroo inni hedduun si aarsee iddoo aarsitee cufaatis. Nama shakkin ka'a. Aaruu manna aarsuu wayya jennee jira. Aaruunis gaarii miti. Nama kana beeku rabbi nu agudhee. Arrammoo waan gaggaarii nu maasoo itoo. Laaqanaan naafachiisuuf. Bilchaati kun olaan dhufe. Koo nyaadhu. Yaa boosu taha. Bishaan hin jiru. Lakkii ni jira. Asumaaf hin rifadde malee. Yoo na rifadde ijaartii fuudhuu mana dhorkitaa. Kaibee narraasi. Hayaahuma jireenyi dabare namoonni markata warra bisaa hidhe.
Zahir bara kuma lama fi didame ta kakamin lalta kamin madalti kuma lama fi didame ta kaite Marwan bara tinin furete itiniyete ila man furin malin sinjaga bara warana yaro lola bara ololli wolol jar safi jarti wol waran obleje wololan itidisime barma warana di gababduti Zahir khiya fuda khiya fi warana ma wol qabsi sarabi mustardu haye ana kami waran gaisa naramat atis bar dula jirta jirenya wajin Walul tu njurto, biro mereka itu dalega narma datang dambne. Dugu ada garu wardiya dua jinih walul le. Dura loli cuma rahsia galawar. Insan tu insan ni. Eh, tanu mafada. Sambodha ga ojotan biro ti setiana. Thara kabar duga dewi nama anja, nama he dusi dura jere sinja. Berana wajatan kabnu jayo fades. Sabah yeta yom kabatan jatet. Khalika kabar iski. Abu inumam bayeta furatis khadragatis sifaramadu. Amin amin Zahir. Ati barang goma doai go tuan amin sifat awar. Alilah kaya. Kul lu dawar namne kaya tinjiru. Abon am farsin farun nama meka halakte. Zamanun akhir lukuba dedebrara farusu nama duvitai. Sirri bak kajab dugar te wallahi. Namni so dawar kaya sada anun dini gamada. Hoga takata kabar namni asona rada bivi sarkasida. Tokotho kommo gawan nasoni sa titole sa. Tu bide re sa. Akasi farun nama dugalana net. Khijiban wal farsun bersara. Wakhirin kabu. Haka wala timu berbaksa. Khanis dugaa dubbanna jeetu moolar rafsabo e akkanu fakkaati dubbachuuni swaatal tumiti marwan akkam yemmo dubbin fuudatun esesigese dihatte inshaallah mangudu erkite hay ozoti khasanjiremo naachiti thiorabbin similkese waumati mindiwar ansifin gammada lakki zaarghi ya inshaallah ojumadeetani haya huma tonizni davarti tarabbi murtayte tawbirani rochi Tolong bilkisah, malif nawar wadi. Zara malif uftabaran ufunin denda. Tlekki war si fannan monfi. Bilbilu hadis nadi di. Ferain tufeu. Mali nagi amiti. Dubu mana watin denda biad deti. Namni dia tena aib famous dalaga nak kato dubu mana dalaga godati. Tunni jerti, wanu mana mau gubati. Selalu dubu dalagura dalaga ni ragarita. Tanu mana as? Asal nama denda betin silki firajuf. Bilki sahkan, hunda mal tu busy suka desa. Ni nerum aja tin dubat evita. Tuba herum murakku kawa. Nama sinta ane filatte. Nama nanta ane mal ifin filat, nanta ane filatte. Tuba ilma nama mal tu bisa dibare. Kan abal ya ane kias. Mal if murti dia nangka baj. Hai, enyusa selanam ne hati. Marwan imbe itu hajbar enyusa. Marwan, nanduf neka. Allah has anjbar sara. Ha, ya dede. Isa dua kan nak nabi Yusuf itu dua tahun ni rau walau lanjani aswan. Annama rau walau lena ker. Nanti ke jiwa ni ada, mana nama tak kau jinil walau lalu. Annama nama tuh jinil walau lama le Isa aje timit. Bihde jertai isum walau lalu nombor batis. Tuh malah ram mama di frumani. Tanuman si mari cuci ami beramma. Ati fijalat temi. Mading ke itu mandan. Abang iya tu le jeh jera. Umman teh tu. Isin walak kara jerti. Nangga lejut tu je cuma lejut cuit. Murti dia, kita abah ya jitu. Aha, akan ya cun. Isini sarka gudda tu lejat dia cun. Sir. Bas akas tanah lalu boleh ti dia kigo tu. Salata istikhara salati. Acu boda wang kalbi khaitar odu fe murti si. Rabbi khaitim marianan abadani shero itu. Si fisas rabbi ni senawar ecu bodde desa. Amin. Nama ka khaiti hana doa ini nubudu damneu. Doa ini kado itu berkasa radio tan. Meka tadi jangan. Jatuh mau he mon nama dipti. Namni malaya ni asal mau defradis. Walau sedu malaya abis jer. Ni mara biasa dani serahuda cundan dani ba. Warabin siukan neta kolin sendor kaya. Insyaallah. Akasmat ya mananis. Bas bilki saya dini dima. Tadi galat tu me boleh ti. Sifin bilbilagi ya gaila. Insyaallah. Hayauma Toni izni davarti. Rabbi murtayte tawbirani rochi Taato ta dirama fi kopeisa dirami chaw place khenya Abdul Jawad Ibrahim guddo isingala tonfan Wana raf kopee fannes asumaratti golabna Turban gari sinifato jecha asuma nagee sinit damanna Hanga seganta itti antu woliti debinutti nagee rabbi ke sinuf jiraada jiru qanani ke suqbadda milki duniya akira argadda Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh نور الهدى صورة قلبي مسلمة